biyya tokko keessa nama meeqatu jiraata jedhamtanii osoo gaafatamtanii akka biyyaatti yoo ta'e miiliyoonotaan akka naannootti yoo ta'e ammoo 10,000,000 keessan waan hin oolle. Maarree ani immoo hadha gara biyya dinqiin jiru tokko yaadaan sinaa imarsiisu. Bulchiinsa Ameerikaa keessaa takka kan taate Nebraaskaa keessatti magaalaa Monowii jedhamtu yommuu imallu ajaa'iba addunyaa kanarratti dhagayames ta'e godhames hin beene agarra. Monowii keessattis jiraattuu ajaa'ibaa tan addunyaa raajessiteen wal barra. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota akkoo intarteenment nageenya kiyyaa bakka jirtanitti isinaa qaqqabu jecha viidiyoolee ajaa'ibsiisoo fi dinqisiisoo ta'an guyyaa guyyaan argachuuf sabiskiraayib gochuunii fi viidiyooliin yommuu gadi dhiifaman battalumatti akka isin bira ga'aniif iddoo bilbilaa yookiin ammoo nootifikeeshin beel irratti cuqaasuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a. Akkasumas viidiyoo kana yuutuubiin namoota baay'ee biraan akkanaaf ga'u laayik gochuun eegala. Chaanaalii kanaaf haara yoo taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Dinqiin addunyaa kanarraa qotamee waan dhumu hin fakkaatu. Kanaafis akka fakkeenyaatti taatee magaalaa Monowii keessatti ta'aa jiru fudhachuu dandeenya. Biyya kana keessa jiruu horatee xaaree fi daldalee kan keessa jiraatu nama tokko qofa. Sirritti na dhageessanii jirtu? Biyya tokko keessa nama tokkotu jiraataa isiniin jechuutti jira. Namni suuraa irratti argitan tuni maqaan ishii Elsie Aylor kan jedhamtu yommuu ta'u manguddoo waggaa 84. Monowii keessa nama meeqatu jiraata yoo jettan hojjetaa tokko, bulchiinsa tokko, abbaa dhimmaa tokko jedhamee ibsamuu danda'a. Garuu wanti qalbeeffachuu qabdan biyya kanatti hojjetaanis, bulchiinsis, abbaan dhimmaas manguddoo suuraa irratti argitan tana. Yeroo ammaatti umrii kanaan kophummaa fi jaarrumti irraa mul'atus isiin garuu waan harka kennattuun fakkaattu. Biyya bulchiinsa nama tokkootiin dhuunfame kana keessattis kan yaada waliin jijjiirtuu fi kan isii gargaaru bakka hin jirretti of bulchuudhaan gama birootiin ammoo biyya ofii bulchuudhaan akkasumas akka abbaa taayitaatti karoora baafteen abbootii taayitaa isteetii naannoo sanii wajjin wal arguudhaan gibiras kafaluudhaan gama birootiinis ajaja ufumaa dabarsite ufumaa hojiirra oolchuudhaan biyya namni keessa hin jirre biyya gochuu itti fuftee jirti. Jireenya guyyaa guyyaa ishee keessattis kophaa koo jira jechuudhaan wanti hin goone tokkollee hin jiru. Akka biyyaatti ulaagaa ishee irraa eeggamu akka baatu dubbatti. Biyya kophummaadhaan keessa jiraattu kanatti sababaan kophummaa filatteef maali yoo jenne garuu deebii quubsaa argachuun nama dhiba. Haa ta'u malee biyya kophummaadhaan keessa jiraattu kanatti akka biyyaatti ulaagaalee barbaachisoo ta'an guutuunii fi biyyoota ala isheetti argaman wajjin hariiroo biyyummaa ishee mirkaneessuun jireenya isheetti fuftee jirti. Garuu immoo biyya tana maaltu duwwaa godhee jedhee kan gaafateef dubbiinsaa akkana. Balfi iddoo garaagaraa irraa dhufee naannoo sanitti gatamaa ture yeroo irraa gara yerootti dabalaa waan tureef gaara mataa ofii uumuu eegala. Kanarraa kan ka'es jiraattota naannoo saniitiif yaaddessaa ta'uun caalatti dhibee garaagaraatiif saaxiluun waan eegaliif jiraattonni naannoo sanii hundi baqachuu eegalu. Elsiin garuu biyya ofii dursuun balfa wajjin achumatti hafti. Elsiinis of kabachiiftee biyya ofiis kabachiistee bultee bulchitee guyyootaaf waggootaaf keessa jiraachuu isii itti fuftee jirti. Hojjes taane nama wajjin amantaan dirqama. Kanaafis fakkaata iddoon amantaa biyyattii keessatti argamu dalagaa isaa haga ammaatti kan hin dhaabiniif. Iddoon kun haa jaaru namni itti dhufuu haa baatu malee Elsiidhaaf garuu ammas iddoo amantaati. Ganamaan kaatee iddoo amantichaa deemtee kadhattee fi galatoonfattee deebiti. Seenaan Elsii akkanatti haa xumuramu malee jalqabbiin isaa garuu kana hin turre. Wanti hunduu akkanatti jijjiiramuu isaatiin dura. Elsiin abbaa warraa ishee Roodii wajjin mana dhugaatii garaagaraa gurguruun kan jiraattu yommuu ta'u dalagaa kanaanis kan milkoofte turte. Hadhallee biyya namni tokko keessa hin jirre kanatti mana dhugaatii kana bantee dalagaa ofii itti fufteerti. Namni dhugu jiraachuu baatus Elsiin garuu gaafa takkaayyuu dalagaa ofiirraa hin dhaabbanne. Yommuu kana dhageettan Elsiin waa'ee jireenyaa fi mana dhugaatii ishee maal jetti jechuun keessan waan hin oolle. Dhiyeenya kana intarvii gaazexessaa tokko waliin goote irratti waa'ee jireenyaa fi mana dalagaa ishee yommuu gaafatamtu akkas jettee ture. Mana dhugaatii kana haala seeraa fi heera isaa guuteen bulcha.
Dursa hayyamni daldalaa waan na barbaachisuuf, hayyama daldalaa haaromsiifachuuf bulchiinsa magaalaatiif barreeffamaan gaafii dhiyeessa. Bulchiinsi magaalaas gaafii kiyya ilaalee hayyama kiyya haaromseenaaf deebisa. Yemmuu kana dubbattu gaazexessichi rifatee laaluu ni eegala. Yemmuu kana eelsiinis akkas jettiin, hirrifatin ani nama daldalaati. Daldaluuf immoo ulaagaa guutuu narraa eeggama. Kanaafuu iyyannoo koo iddoo galfachuu qabutti galfadha. Boodas gara waajjira bulchiinsa magaalaa deemuun warqaa iyyannoo galfame ilaalee hayyama daldalaa haaromsa. Boodas gara manaa deebi'uun akka haadha qabeenyaa mana daldalaatti hayyama daldalaa baafame maxxansee hojii eegala. Waan nama ajaa'ibsiisu keessaa immoo eelsiin dalagaa isii irraa akka waggaatti herrega hojjechuun gibira kafalti. Kafaltii kanaanis daandii dabalatee iddoowwan miidhaan garagaraa irra ga'e ittiin suphisiifti. Eelsiin kana qofattiin dhaabbanne isteetii naannoo magaalattiitti argaman hundatti beeksisa maxxansuudhaan namni monoo biyya monowii keessa isii wajjin jiraachuu fedhi yoo jiraate barbaachifti. Kanaanis jiraataan magaalatti walakkaan akka dabaluuf xaarti. Hubadhaa. Biyya tokko keessa jiraataan magaalattii yoo walakkaan dabalu laakkoobsi ummataa kumaatamatti yookiin miiliyoonatatti jijjiirama. Biyya kanatti garuu jiraataan magaalattii walakkaan dabale jechuun nama tokkorraa nama lama ta'uu jechuudha. Namni kana dhagee fayyummaa ishii gaafii keessa galchuu danda'a. Garuu dhugaan isaa faallaadha. Eelsiin biyyoota dhiyeenya isheetti waldhaansa sammuu godhatteen fayyaa guutuu akka qabdu mirkaneeffattee jirti. Gaafii hanga yoom kophummaan as jiraatta jedhamtee gaafatamteefis deebii gabaabaa haga rakkoon uumamaa naannoo kanatti hin muudannee fi haga lubbuun jirutti kan as hin sochoosu hin jiru jedhu kennitee jirti. Yemmuu addunyaan baay'ina ummata namaatiin haacuucamtee kaaree 200 irratti namni 100 lakkaa'amu jiraatutti yeroo qilleensa aara warshaa garagaraa keessaa bayuun addunyaa dabalee ilmi namaa oksijinii qarshiidhaan bitee fayyadamaa jiru kanatti eelsiin garuu lafa magariifaan marfamtee qilleensa nuti hawwii nutti ta'e fuunfachaa jireenya jaarraa kana keessa hin jirre jiraachuu itti fuftee jirti. Hayyee kabajamtoota daawwattoota Akkoo Entertainment viidiyoon har'aaf isiniif qopheesse kana fakkaata. Viidiyooliin ajaa'ibsiisuu fi dinqisiisoon taatee addunyaa kanarratti raawwataman yeroo yeroon akka isin bira gaana barbaadan chaanalii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina isiniin jecha yaada qabdanii fi viidiyooliin akka isiniif dalagaman barbaadan yoo jiraatan koomentii irratti naaf barreessa. Waan hafeen viidiyoo biraatiin wal dhagarraa. Babaayee.